Ashaamar kafuunee akkam jirtu hordoftaa fi daawwattoota GMN kan biyya keessaa fi biyya alatti argamtan hundi keessanuu nageenyi keenya bakka jirtanitti sinaa ga'u jecha kuni kan isin hordofaa jirtan qophii addaa keenya giddugala leenjii gaazexeessummaa irratti qopheeffanni qabna hanga xumuratti turtiin keessan nu faana haa ta'u kan isin jedhu ani Misraa Bayaani. Giddugalli leenjii gaazexeessummaa fi miidiyaa Dream Journalism Training Center inda miidiyaa barattoota barsaa ture eebbiseera. Dhaabbanni miidiyaa Dream Journalism Training Center inda miidiyaa barattoota ogummaa garaagaraa afaan Oromoo irratti leenjisaa ture keessaa 36 giddugala galma aadaa Oromootti bakka hoogganaa waldaa gaazexeessummaa fi ogummaa kan ta'an obbo Naasif Jamal gaazexeessaa buleessaa kan ta'ee fi hayyoonni keessummoonni bal'aan argamanittis eebbiseera. Giddugalli leenjii gaazexeessummaa Dream barattoota ogummaa miidiyaa garaagaraa gaazexeessummaa dabalatee leenjisaa ture yeroo lammaffaaf barattoota 36 galma giddugala aadaa Oromootti eebbiseera. Sirna eebbaa kanarratti hundeessaa fi hojii gaggeessaan Dream Central gaazexeessaa Lalisaa Alamuu sirna eebbaa galma leenjii giddugala gaazexeessummaa Dream sirna irratti haasawaa taasisaniin sirni hundeeffama Dream sababa kan ta'e hir'ina qaawwaa gaazexeessummaa waan qabnuuf qaawwaa sana cufuufis garuu dirqama qabna waan ta'eef leenjii gaazexeessummaa babal'isuu qabna jechuudhaan hundeessine jedhan. Sagantaa kana irratti gaazexeessaa fi hojii gaggeessaan giddugala leenjii gaazexeessummaa fi miidiyaa Dream kan ta'an Lalisaa Alamuu haasawaa taasisaniin eebbifamtoonni kunneen tajaajila gaazexeessummaa sadarkaa idil addunyaatti karaa ammayyaa ta'ee kana jiru daran guddisuufis babal'isuu keessatti gahee olaanaa akka qabanis himaniiti jiru. Galatooma ulfaadhaa. Namni baay'een hin jiru jedhee naan ture hidaasin nama baay'eedha. Ulfaadhaan isinii jedhamu dadar. Kabajamtoota hangafoota koo warri an isin ilaalaa guddadhee miidiyaa irratti obbo Isaayyaas Buleessaa afaan Oromoo fi miidiyaa walitti madaksuu keessatti gumaacha baatanii nunis gara miidiyaatti akka harreen nuuf aarsaa baatan guddaadha. Baga nagaan dhuftaniin isiniin jedha. Akkasuma barreessaa fi gaazexeessaa Toleeraa Fiqiruu, pirezidaantii keenya Naziif Jamaal, pirezidaantii waldaa gaazexeessitoota Oromiyaa, akkasuma barreessaa buleessa guddicha nuti jaallannuu fi kabajnu Seenii Makuriyaas nu gidduu jirta. Baga nagaan dhuftan. Anaa dhufuun isiniin jedha. Barattoonni koo hundi keessan warri eebbifamtan baga nagaan dhuftan baga har'a geessaniin isiniin jedha. Egaa hunda dura Waaqayyoo namni waan yaadu milkeessuudhaaf akka itti hojjennuuf karaa irra deemuu qabnu inni nu agarsiisee Waaqni haa galatamu jecha. Namoonni guyyaan kun akka dhalatuuf yookaan sirni kun akka dhalatuuf anaa wajjin dadhaban, anaa wajjiniin aarsaa ba'an hedduutu jira. Isaaniin galateeffadhee hin fixu. Yeroo keessan baay'ee minyaa'aa ta'e har'a nuuf kennuudhaan as gidduutti warri argamtan hundumti keessan hirmaattonni sagantaa kana hedduu akka isin galateeffadhuun isinitti himuu barbaada. Barattoonni koo keessummoota keenya naa galateeffadhaa. Egaa Dream Journalism Training Center amma marsaa lammaffaa barattoota keenya eebbisiisuudhaaf asitti argamna. Sirni nuti geggeessinu, dhimmi nuti geggeessinu ammoo amma dandeenyu namoota industirii miidiyaa keessatti gahee isaanii bahachuu osoo qabanii yookaan abjuu osoo qabanii osoo achiin gahee nafan karaa isaan galma isaanii yookaan abjuu isaanii ittiin argatan jennee Dream Journalism Training Centerii hundeessine amma marsaa lammaffaadhaaf eebbaaf qaqqabsiisne. Guyyaa irraa kan egaa barattoota 36 kan nuti eebbisiisaa jirru. Barattoonni 36 kunneenis ammoo sagantaa barnootaa idilee fi sagantaa karaa onlaayiniidha kan nuti kenninu. Karaa onlaayinii karaa idilee yookaan immoo wiikendii barnoota nuti laannu tiyoorii qofa kan leenjisnu osoo hin taane gara lamaanii kaameeraa fuulduratti maal gochuu qabna, kaameeraa boodoo maal gochuu qabna kan jedhuun waan barattoonni warra yuunivarsiitii waggaa 4 yookaan 3 mooraa keessa turanii argachuun itti ulfaachuu danda'u. Nuti garuu kaameeraa fuulduratti dhimmoonni hojjetamuu qaban maali? Kaameeraa booda'oo kan jedhuun tiyoorii qofa osoo hin taane piraktikaaliif tiyoorii wal faana leenjisuudhaan
marsaa lammaffaa kanaaf barattoota 36 leenjisneeti kan nuti jirru. Baga gammaddan isiniin jedha 36 keessa. Waan nama dhibu Dream Journalism Training Center afaan Oromootti ogummaa madaqsinee afaan Oromootiin akka namni rakkanneef ogumni afaan Oromootti madaqee namni afaan isaatii waan hojjechuu danda'u akka hubatu waan hubate immoo sirriitti akka hojjetuuf jabeessinee afaan lamaaniinuu afaan Ingiliffaa fi afaan Oromootiin sirnaan waan kaameraas waan editingiis waan ogummaa gaazexeessummaa kanas afaan isaanii yoo baratan afaan isaanii hojjechuun hin danqaman jennee sana leenjisna carraa gaarii uumne milkaa'ina amma ta'e galmeessaa jirra. Sanaan namoonni nu bara jiran namoonni nu baratti leenji'an yeroo hundayyuu carra qabeessa akka isaan ta'an hojii isaan hojjetan yookaan immoo waan isaan nu biraa argatan ragaa guddaadha. Waa'ee Dream Journalism Training Center baay'ee naasa'u sababni isaa yeroo nuti haasofnu osoo hin taane yeroo namoota nu bira dhufan leenjisnee akka isaan waa'ee keenya haasa'an goonuudha. Kaayyoon keenya yeroo darbes barattoota 40 leenjisnee eebbisiisnee turre asumatti amma barattoota 36 eebbisiisnee kun milkaa'ina guddaadha. Qaama milkaa'ina kootii yookaan lafee dugdaa hojii kootii taatanii namoonni na wajjin turtan namoota yoomiyyuu isin hin daganne carraa kanaan asirra dhaabbadhee isin galateeffachuun barbaada. Hunda duraa Naziif Jamaal yeroon jalqabuu kaasee barattoota koos dhufee jajjabeessu waltajjii kanarrattis yeroo baay'ee na wajjin dhama'uudhaan akka abbaattis akka hiriyaattis yeroo hunda na wajjin jira. Naziifiin onnee kooraan isa galateeffadhaa hundumti keessan akka naa galateeffattan barbaada. Inni nama lammataa irratti galateeffadhu Dr. Aggizaachoo Namoomsaas nu gidduu jiru Amboo Yuunivarsiitii Barsiisaa Gaazexeessummaa fi Kominikeeshiniiti. Yeroon yaada kana jalqabu kaasanii wixiniyaan ittiin barattoota kana leenjisu ana waliin ta'anii imaammata barnoota kaarikuleemii ittiin barattoonni leenji'an maalirratti wixineeffamuu akka qabu dadhabanii amma irraatti osoo na biraa hin hafin lafee dugdaa hojii kootii ta'anii na wajjin jiru. Dadhabbii koo hunda isarratti gatee waan hanqatu hunda isa abdadhee hojjetaan arra ga'ee Dr. Aggizaachoo naa galateeffadhaas. Yeroo hundumaa hojii koo keessatti hojii qulqullina qofaan akkan itti dhimmoo yookaan immoo ba'ee galuu koo irratti hojiidhaan akkan honnadhu ishee ilaalee akkan jajjabaadhu enerjii guddaa an dubbachuu hin dandeenye kan naaf taatu har'allee miidhagina waltajjii kanaafis waan hundumaa kan na dandeesse uumaa jedhee ishee galateeffachuu kan hin dandeenye meeriiddiidha kaamittii kun naa galateeffadhaan isheen. Hundi keessan iyyuu gatii guddaa na biraa qabdu tokko keessan waamayyoon isin galateeffadhe hiriyoonni koo yeroon keenyas guddaa waan xiqqaa waan ta'eef guddaa isin galateeffachuudhaaf yeroo dhabuu hin danda'a. Isa dura garuu har'a ga'uu keenyaaf yookaanis immoo hojii gaggaarii hojjennee booriiftaaniif amilee haaraa argachuu keenyaaf walii wajjin jiraachuun hiriyoonni karaa miidiyaa hawaasaatiin hojii koo beeksisuu akkasumas immoo jabaadhuu naan jechuun na waliin jirtan hedduun isin galateeffadha ulfaadhaan isin hin jedha. Itti dabaluudhaan giddugalli aadaa Oromoo bara darbees bara kanas galma kana fakkaatu akka namoota kaan osoo hin taane kaffaltiin raawwataman jechuu danda'utti kanan mana qulqulleessan qofaa kan kaffaluutti na danda'anii yeroo hundaa akka mana keetiitti filadhuu itti fayyadaminaan jechuun marsaa lamaaniyyuu ana wajjin turanii giddugala aadaa Oromoos naa galateeffadha. Kanan galata baay'isuuf namni nama hin galateeffanne kabajoo fi isaatiiyyuu hin beeku waan ta'eef nama galateeffadha. Bara darbee kaasee haga yoonaatti barattoota koos ilaaluudhaan hojiin hojjedhus na tumsuudhaan na dudduuba kan jiru waayila koo durii gaafa F5tti miindeeffamu gaariidha kottu jedhee Amboo Yuunivarsiitiidhaa kan na waame Daaniidha. Ani mo'aatiif irratti isa ilaalaan barachaa ture isa wajjiniin akka hojjedhuuf carraa naa banee obboleessa koo gaarii wajjiniin wal mari'atanii na waamanii Daanii isatu gara miidiyaatti na waamee amilee naa kennaa fi Daanii galatoomii jedha. Egaa hundi keessan deebi'ee galataa kanan jedhuuf waan isin kabajuuf isin jaalladhuuf qofa miti dirqama kooti. Kana booda Dream Journalism Training Center oduu haaraa qabna. Innis amma irratti marsaa lamaan Training Center jennee sertifikeetii baatii 6 qofa kennuudhaan barattoota keenyaaf hiree gaarii carraa hojii akkasuma dandeettii gaariidhaan akka ba'an gochaa turre marsaa sadaffaa baree garammoo sadarkaa diploomaatiin itti fufna. Kanas milkeeffannee jirra oduu haagaadha akka Dreamitti gammadeen jira.
hiree gaariin wajjiniin qabaattu yoo nu waliin kana booda warri barbaadan leenjitan keessumaa oguma kana namni barnoota kamiyyuu barate yoo leenjee bu'aa gaarii argata. Warri injineeringii baratan injineeringii baradheen gara kanatti madaqee barreen gaddaa dubbadheen ture. Ammas bu'aa gaarii kisaaraan qabu. Kisaaraan qabu miti hojiin koo warri hojii koo argitan beekuudha. Kanaaf warri injineeringii baratan, warri fayyaa baratan, warri teekinooloojii baratan, warri muummee garaagaraa baratan yoo joornaalizimii leenjitan damee sanarratti oguma keessaniin bu'aa buusuu dandeessu. Fakkeenyaaf yoo teekinooloojii warri sooftiweerii baratan akkamitti dhimma sana miidiyaatti fidanii hawaasa keessan dhimma miidiyaa irratti hojjechuu akka dandeessan bu'aa gaarii galmeessistu. Warri fayyaa baratan fakkeenyaaf dhimmoota fayyaa irratti warri hojjetan fayyaa yuunivarsiitii waggaa 7 waggaa 6 eebbifamtanii baatan oguma kana yoo leenjitan heelth joornaalizimii sirrii ta'ee fi dhimma oguma fayyaa irratti gaazexeessummaan barbaaddu Oromoon barbaaddu taatanii leenjistanii uummata keenya fayyaa isaa eeguu qabdu. Barataan koo yeroo baay'ee Afrikaa keessatti sababa waraanaa caalaa sababa fayyaatiin namoonni du'aa oolaa. Miidiyaan immoo dhimma fayyaa irratti hin hojjetu jechuun komata. Mana yaalaatti nama yaaluu caalaa miidiyaadhaan awarenessii uumanii akka namni of eeggatu fayyaa irraa akka inni dhimma isaa of eeggatu nageenya isaa eeguu gochuuf miidiyaatti dhimma yoo baane dirqamadha jechuudha. Miidiyaatti ba'uun immoo ogummaa isaa yoo leenjine yoo sirnaan itti fayyadamne qabiinsa yoo gooneef ammoo kana caalaa hawaasa keenya fayyaduu dandeenya. Kanaaf warri muummee garaagaraa baratan akkaawuntiingii haa ta'u, ikoonomiksii haa ta'u, abartiin waan hunda leenjitan baratan yuunivarsiitii sartifaayi taatan ogummaa kana leenjaa sayyuu nu biratti leenjaa dhugaan isiniin jedha. Sirriitti waan barbaadan nu bira argattuun isiniin jedha. Galatooma sagantaa gurguddaa qabna. Namoota gurguddootu nu gidduu jira. Toleeraa fa'aa wajjiniin sagantaa bareedaa qabaanna gara boodaatti daqiiqaa muraasaa fi kana yoon jedhee hin ga'a ulfaadhaa. Hoogganaa fi hojii gaggeessaan miidiyaa Piraayim sirna eebbaa kanarratti argamuudhaan obbo Jowaar Adam leenjiin ogummaa gaazexeessummaa Direem irratti haasawaa taasisaniin hir'ina uummanni Oromoo gara gaazexeessummaa qaban irratti gahee bal'aa taphachaa waan jiruuf haaluma kanaan itti fufuu qaba jedhan. Akkasumas immoo waraqaan ragaa kan kennameef miidiyaan Piraayim miidiyaan hoogganaa fi hojii gaggeessaa dhaabbata Piraayim miidiyaa kan ta'an obbo Jowaar Adamiin waraqaan ragaa fudhanitti jiru. Maqaan kiyya Jowaar jedhama. Jowaar Adam. Homaa icciitiin qabu iskuulli joornaalizimii Diriim jedhamu bara dheeraa waliin hojjechaa turre. Abbaa mana barumsa kana hir'ina karaa joornaalizimiitiin karaa gaazexeessummaatiin ijoolleen Oromoo qabdu yeroo hedduu dubbataa ture. Har'a immoo ijoollee Oromoo gahoomsee leenjisee barsiisee guyyaa har'aa kana eebbisiise jechuudha. Kuni itti dabala gaariidha. Dirree joornaalizimii Oromootii fi hir'ina joornaalistoota jira, hir'ina miidiyaa jira. Miidiyaan Oromoo hin jiru, televezyiina tokko qofa jira kan dhuunfaa. FM'n Oromoo hin jiru, gaazexaan Oromoo hin jiru. So ogeeyyii kanaaf gahoomsee eebbisiisuu isaa keessattuu ogeeyyiin har'a eebbifaman kun dargaggoo fi irra hedduun isaanii dubartii ta'uun isaa hedduu nama gammachiisa. Miidiyaa Diriim joornaalizim badhaasa nu kennee jira. Badhaasni nu kenne gumaacha nuti miidiyaa Oromoo keessatti gumaachineef badhaasa nu kenne jechuudha. Rakkina hedduu keessatti rakkina faayinaansii qabna. Rakkina nageenya, rakkina adda addaa keessatti ciccinee waggaalee 6-7 darban kanaa fi dhimma Oromoo, dantaa Oromoo, siyaasa Oromoo, amantii Oromoo, aadaa Oromoo, sirba Oromoo, afaan Oromootiin qofa osoo hin ta'in afaan Amaaraatiinis, afaan Arabaa, afaan Kiswaahilii, afaan Ingiliffaatiin hojjechaa turre. Manni barumsaa Diriim jedhamu kuni kan hubatanii beekamtii nu kennanii jiranii. Kanaaf galata guddaa isaaniif qabna. Nutis beekamtii isaan nu kennan san fudhannee fuulduraaf immoo kana caala hojjechuuf qophiidha jechuudha. Adda addaa qaba. Sababa adda addaa akka sababni keessoo fi sababa keessaa fi alaan dhiibbaa hedduutu jira. Ta'us irra guddaan ijoolleen Oromoo, abbootiin qabeenyaa Oromoo, investoroonni Oromoo irratti xiyyeeffatanii miidiyaa irratti hojjechuun hedduu barbaachisaadha. Oromoon miidiyaa hedduu qabaachuu qaba. Har'a FM'n dhuunfaa kan Oromoodhaan waa'ee Oromoo irratti hundaa'ee hojjetu biyya kana keessa hin jiru. Reediyoon televezyiinii tokko qofa jira. Televezyiinii hedduu qabaachaa turre. OBS'n cufamee jirraan qilleensa irra bahuu hin dandeenye. Wiirtuu kan jedhamu jira karaarra itti hafee waliif jira qubee kunniin hundi isaaniitu televezyiinii Oromiyaa miidiyaa Oromiyaa hojjenna jedhanii tattaafatanii rakkina diinagdeetiin karaa irratti hafan jechuudha.
kan uummanni hubatee abbootiin qabeenyaa qaamotiin mootummaas dubbiin kun isaan ilaalchisuu hubatanii waan kana jabeessuun barbaachisaadha. Egeree Oromootiif miidiyaa heddummachuun barbaachisaadha. Kanarratti nama hojjechuu qabu. Nuti gama kennaan miidiyaa kennarratti miidiyaalee kanneen hundi akka dhufanii waliin hojjennu duras waamicha gochaa turre warri waliin hojjennus amma jirraa miidiyaa waliin hojjechaa jirra. Miidiyaalee gariis waamicha godhaafii jirra jechuudha. Yeroo qilleensaa fudhatanii akka hojjetan carraan ni jira. Sanirratti hundaa'anii jabaatanii hundi isaaniitu saatalaayitii fi akka qabaatan yeroo qilleensaa fi akka qabaatan waan nurraa eegame hunda ni gargaara. Kana kan goonu barbaachisaa waan ta'eef Oromoodhaaf, Oromiyaadhaaf wanni akkasiisuun barbaachisaa waan ta'eef. Piraayim miidiyaan akkuma kanaan dura jechaa turre nuti uummata Oromoo jiddu galeeffannee hojjenna. Waan gaarii biyya kana keessatti hojjetamu hunda ni jabeessina. Hojiilee mootummaa ni jabeessina. Mootummaa Oromiyaa, mootummaa Federaalaa, mootummaa Finfinnee, mootummaa biyya kanaa waan gaarii isaan hojjetan hunda cinaa dhaabbannaa uummata Oromoos wanni Oromoo fi Oromummaa ilaalchisee waan jiru hunda nama hundatti ni himna. Afaan Oromootiin, afaan Ingiliffaatiin, afaan Kiswaahilii, afaan Arabaa, afaan shaniin hojjenna. So bu'uurri keenna, hundeen keenna Oromoo fi Oromummaadha jechuudha. Ammoo ummata hundaaf, ummatoota biyya kana keessa jiran hundaaf, sablammii biyya kana keessa jiran hundaaf yeroo kennine, carraa kennine, amma duras waliin hojjechaa turre, fuulduras ni hojjeta. Dhaabbanni giddugala leenjii fi gaazexeessummaa jirraa miidiyaa neetworkii fi akkasumas immoo miidiyaa Piraayim miidiyaaf beekamtii waraqaa kenneeti jira. Addatti giddugalli leenjii gaazexeessummaa Diriim hojiilee GMN hanga ammatti hojjete dinqisiifachuun waraqaa beekamtii dinqisiifannaa kenneera. Dhaabbanni miidiyaa Diriim jirraa miidiyaa neetworkii akkasumas immoo hojii milkaa'aa ta'an irratti sirna gadaa Oromoo irratti jala bultii irraa kaasee guyyoota 8f dirree jalatti argamuudhaan siyaa'ina guddaadhaan afaanota biyya keessaa 5 fayyadamee gabaasuudhaan aadaa fi duudhaa akkasumas immoo seenaa Oromiyaa irratti hojjechuudhaan kan beekamu jirraa miidiyaan akkuma beekamu biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa irraa waraqaa beekamtii akkasumas immoo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa irraa waraqaa beekamtii argateetti jira. Dhaabbanni giddugala leenjii gaazexeessummaa Diriim barattoota leenjiseen gaazexeessummaa fi ogummaa miidiyaalee garaagaraa leenjisaa ture irratti daayirektara olaanaa jirraa miidiyaa neetwork GMN obbo Rabbirraa leenjisaa argamaniiru. Miidiyaan waraqaa beekamtii kenneef keessaa tokko kan ta'e jirraa miidiyaa neetwork afaanota biyya keessaa jiran afaan 5 hojjechaa kan jiruu fi afaan Oromoo, afaan Agaw, afaan Amaaraa, afaan Sidaamaa, afaan ummata Agaw lamaan kan hojjetu ta'uufis seenaa aadaa duudhaa ummata Oromoo bira darbee seenaa ummata Kush irrattis hojjechaa akka jirus ilaalchise waraqaan ragaa dhaabbata miidiyaa fi giddugala leenjii gaazexeessummaa Diriim irraa kennameefii jira. Waraqaa ragaa kana fudhachuun hojii gaggeessaa fi hoogganaa dhaabbata miidiyaa waraqaa ragaa kana kan fuudhan hojii gaggeessaa fi hoogganaa dhaabbata miidiyaa jirraa miidiyaa neetwork kan ta'an obbo Rabbirraa Leenjisaati. Namoota hojii miidiyaa keessatti aarsaa kaffaltii fakkeenyummaa shamarranii kan ta'an Haametti Broadcastingii fi akkasumas immoo gaazexeessituu hangafa shamarranii kan taate Bilisee Irranaafis dhaabbatichi beekamtii kenneeti jira. Sirna eebbaa kana irratti gaazexeessituun cimtuu kan taate bara dheeraa addunyaa gaazexeessummaa keessaa kan turte akkasumas immoo waggaa 22 keessatti aarsaa guddaa kan kafalte gaazexeessituu shamarree cimtuu kan taate Bilisee Irranaati. Galma giddugala aadaa Oromootti sirna eebbaa leenjii ogummaa gaazexeessummaa irratti argamuudhaan gaazexeessummaan hojii uf kennuu fi fedhii gaafatudha jedhaniiti jiru. Maqaan koo gaazexeessituu Bilisee Irranaan jedhama. Sababni isaa hojii gaazexeessummaa keessatti waggoottan 22 darbaniif gaheen gumaacheefitoo Diriim na badhaase. Ogummaan fedhii barbaada, kennaa barbaada. Eenyuyyuu hojjechuu hin danda'a. Ogummaa gaazexeessummaa warra dhiiraa caalaa utuu irratti hojjetanii more successful ta'uu kan danda'an shamarran dubartoota akka kootii kana. Umriidhaan yookiin saalaan sin daangessu of kennuu si gaafata maleessaa jaalalati ogummaa sanaaf qabdu si gaafata maleessaa. Kanaaf eenyuyyuu hojjechuu hin danda'a. Moor shamarran immoo kana caalaa eenyuyyuu caalaa yoo irratti hojjetan yoo of kennanii yeroo isaanii yaada isaanii laphee isaanii kennanii hojjetan eenyuyyuu caalaa irratti milkaa'uu danda'u. Ani gaa'ii waggoottan 22 darbaniif keessumaa hawaasni keenya kan inni ittiin na beeku
karaa istaayilii mataa kootiin adda ta'een hawaasa kanatti oduu himuudhaanii kanarras darbee ammoo yeroo ammaa kana dhaabbata mataa kootii hundeesse Yobii Media for All sanarratti yeroo qilleensaa fudhadhee Addis Media Network waliin sagantaa raadiyoo haadha maatii jedhamu boceen hojjechaa jira. Dhimma maatii irratti egaa erga waggaa hamma kana hojjennee ogummaa ishee horannee muuxannoo ishee qabaannu kanaan darbinee immoo hawaasa keenya tajaajiluudhaaf hojii gaazexeessummaadhaa isa muuxannoo itti fudhanne kana fuunee gara maallaqaatti jijjiirree immoo ittiin jiraachuudhaaf argitee ogummaan hin jijjiirama. Jalqaba ittiin hojjettaa, hin barattaa, ittiin ga'oomtaa, sana booda gara maallaqaatti jijjiirtee ittiin jireenya kee ittiin fooyyeffattaa jechuudha. Kanaaf sana duwwaa otoo hin ta'in moor kana caalaa hawaasatti kanaan duraa caalaa hawaasatti sittee hawaasa keessa galtee hojjechuudhaa fi dhaabbata dhuunfaa mataa keetii hundeessitee yeroo hojjettu moor successful taata sababii ta'eef anamma sadarkaa sanarra hin jira. Dhaabbata mataa kootii hundeesseera. Yeroo qilleensaa fudhadheen dhaabbilee garaagaraa wajjin hojii hojjechaa jira. Yeroon kan keenyaa fi yeroon bara waggaa 22 dura yeroon hojii gaazexeessummaa jalqabee fi yeroon amma adda. Yeroon kuni namni yeroo sana televezyiinii tokko duwwaatu ture akka biyyaatti televezyiinii Itoophiyaadha. Yeroon hojii kana jalqabe. Amma immoo bara keessan kanarra dhaabadhee yeroon ilaalu immoo namni hundumtuu miidiyaa harka isaatti baatee adeema. Kanaaf bara dorgommiin itti baay'ateedha jechuudha. Yeroo sana na ilaali jettee namni sin ilaalu taap sheer hin jennuun akkasumatti banatee taa'ee nu ilaala ture namni. Har'a garuu namni filannoo miidiyaa of harka kaayetu taa'ee si ilaala sababii ta'eef waan hojjettuuf dursa kennu, waan hojjettu jaalalaan hojjechuu, waan hojjettuuf of kennu, garaa kee irraa dhimmite beekumsa irratti hundoofte ogummaa irratti ogummaa keessa kee jiru sana baastee yoo hojjettee eessatti iyyuu taanaan milkaa'uu hin dandeessa sababii ta'eef shamarran biyya koo dubartoota biyya koo gara ogummaa kanaatti reefuu galaa kan jiraniif kanan ittiin jedhaa jabaadhaa ittiin jechuun barbaada. Shamarreen cimtuu fi gameettii kan taate keessaa takka kan taate immoo Kaametti Broadcasting Meeriidiidhaati. Sirna eebbaa leenjii giddugala gaazexeessummaa Diriim Miidiyaa irratti ani nama waan dubbadhuu fi waan hojjedhu beekuudha. Kanaafuu bara kana keessatti immoo namoonni beekamoon hedduudha jiran garuu namoonni ogummaa fi beekumsa qaban hin jiran jechuudhaan warroonni guyyaa kana argattan garuu baay'ee carroomtanii jirtus jedhaniiti jiru. Maal akkanni dubbadhu naman beekuudha ani. Warra har'a ogummaa kanaan eebbifamtan baay'een isin qisifadha, baay'een isiniif gammada. Bara kana namni beekamaa hedduun jira. Namni ogummaaf beekumsa qabu garuu jiru. Namni hedduun beekamuudhaaf baay'ee carraaqa. Baay'ee beekumsa qabaachuudhaaf, ogummaa qabaachuudhaaf, ogummaa qabummoo gabbifachuudhaaf hammam namni carraaqaa isinuu beektu waan ta'eef isinitti himu. Warreen har'a eebbifamaa jirtan, industirii miidiyaatti makamaa jirtan, an akka nama miidiyaa keessatti hojjetu akka gaazexeessituutti miti. Amna gaazexeessituu miti ani miidiyaa intarpireenariidhaani. Kanaafuu miidiyaan yoo isin waa uumuu dandeessan, yoo isin gaddeessanii keessa keessan dhaggeeffachuu dandeessan sirriitti itti fayyadamuu dandeessu. Sirriitti pirezidaantiin gaazexeessitoota ogummaan gaazexeessummaa maallaqaan qabu jedheera. Ani garuu san fudhadhu. Kanaafuu isin gaddeessanii keessa keessan yoo dhaggeeffattan, yoo waa kalaquu dandeessan, yoo waan haaraa waan keessa keessan taa'e, waan isa kaan keessa taa'etu hin ta'in, waan keessa keessan taa'e yoo baastanii agarsiisuudhaaf dhamaatan, carraaqxan, irriba dhabdan, boriftaan sirriitti mul'achuu dandeessu, hojjechuu dandeessu, milkaa'uu dandeessu. Daandichi garuu salphaa miti. Akka namas dhaabadhee sesseeqaa dubbadhu miti jechuudha. Daandichi kan daandii isinitti cufu hedduu jira. Kan akkasiin hin mul'anne barbaadu hedduu jira. Kan gaafa isin indastiriichatti dhuftan biddeensaa nyaachuu dhuftan itti fakkaatu hedduu jira jechuudha. Kana hundumaa dhiistanii wal'aansoos qabuu dhiistanii xiyyeeffannoo keessan ofirratti qofa gootanii keessa keessan, sammuu keessan, onnee keessan, qalbii keessan achi immoo irra keessanis qulqulleessitanii waaqa keessan qabattanii connected ta'uu qabdu jechuudha. Waaqa faana akkasii yoo taatan waan addaatu isin biraa mul'ata jechuudha. Kanaaf hin milkooftu.
Industirii salphaamti. Addunyaan industirii aartii fi miidiyaatiin birrii daalaara biliyoonota hedduutu socho'a industirii kana keessatti. Akka keenyatti immoo ganaa ittiin hin bu'amne warreen keessa jirrus badaa waliin jajjabeessinu, badaa waliin jajnu, badaa muuxannoo qabnu waliin qoodnu jechuudha. Kanaaf isin waan ani isin gorsuu danda'u yoon gorsuu danda'e hiriyaa keessan isin bira jiru isin caalaa waan mul'atu waan irraa bareedu yoo jiraate jajaani dinqisiifadhaani waaqatu kenneef gaafa kan isaa jajjan isiniif immoo kan biraa isiniif kenna waan isin irraa mul'atu surraaf simboon ittiin mul'attan ittiin dubbattan isinii kennamaa jechuudha. Wal jajuu wal dinqisiifachuu keessi keenya beeka waan eenyu maaltu irraa mul'ata eenyu beekumsa akkamii qaba eenyu dandeettii akkamii qaba sirriitti beekna. Ogummaan miidiyaa immoo waan namni gola keessatti si dhoksuu danda'u miti. Waan ati gabbaatee uummata dura dhaabattu waan ta'eef hammam geessaa maal beektaa maal hojjechuu dandeessaa maaltu sirraa hanqata ifatti waan itti isinirraa mul'achuu danda'u waan ta'eef badaa hammeenyaa fi hojii dhoksaan barbaadu jechuudha. Qulqullummaa barbaada. Qulqullummaa qaamaa, qulqullummaa sammuu, qulqullummaa onnee kana hunda gootaniinaan milkooftu shamarran ogummaa miidiyaa irratti sirriitti akka jabaattan isiniin jajjabeessa. Warri dhiiraas akkuma jirtanitti warri shamarranii garuu caalaatti miidiyaan indastiriin miidiyaa shamarraniif gaariidha. Dubbii keessan sirreeffattanii qajeelchattanii innaan beekumsa keessan sirriitti gabbifattanii innaan milkooftu. Nus akka obbo Naziif jedhee carraa nu bira jirutti fayyadamuu dandeessu akka dhaabbata kootti. Shamarran har'a eebbifaman keessaa immoo namni carraa hojii barbaadu yoo jiraate carraa hojii na bira jiru ilaalee dandeettiif beekumsa keessan madaallee carraa hojii isinii kennina shamarran lamaaf galatoomaa. Akkasumas immoo barattoonni ogummaa gaazexeessummaa baratan keessaa tokko kan taate barattuu Jaalannee Birraatu barattoota gidduu leenjii ogummaa gaazexeessummaa Direem Seentaraal keessaa takka kan taate ani guyyaa kana arguufis abjuu koodhaan ture garuu har'a abjuu koon milkeesseen jira jetteeti jirti. Jalqaba irratti maqaa kee? Maqaan koo Jaallee Birraatu jedhama. Barattuu Direem Joornaalizim Seentar Marsaa Lammaffaati. Akkuma argitu eebba keenya ture baay'ee gammannee jirra. Mee yeroo jalqabaaf eebbi kun wanni isaa akkam miirri isaa? Miirri isaa baay'ee nama gammachiisa. Akkuma argaa jirtu baay'ee gammadeen jira. Kana fuulduratti har'a eebbifamteerta. Gara fuulduratti maal sirraa eegna? Direem Joornaalizim Seentariin ogummaa gaariidhaan nu goyoomseeti kan nu baase. Kan barannee hojiitti kuuf qophoofnee ciccinee itti fufna. Mee asitti immoo harmee keetii na fakkaata asitti kan argamu. Obboleettii keetii fuulaan baay'ee wal fakkaataniif addaan baasuun namatti waan ulfaata. Kanaaf mee gammachuun har'aa mee gammachuu akkamii isiniif? Baay'ee gammanneerra. Fedhii isheeti yeroo baay'ee joornaalizimii kana maal jettee haasofti. Mul'ata ishee bira waan geesse natti fakkaata tokkotti daandii waan jalqabde natti fakkaata baay'ee gammanneerra nus kana booda immoo kana caalaa itti fuftee barattee hojjettee abdanna. Mee sirraa atillee obboleettii xiqqoo ta'uun oolu asitti isii biratti argamtee jirta. Mee akkamitti akka isheen as geette bu'aa baay'ee keessa darbuudha. Mee maal jetta ati guyyaa kana arguu keetiif? Ani isheen adadaa kootinaa fi matatteeti. Naa baay'ee gammadeera ishee kana barachuudhaaf baay'ee hawwii qabdu turte. Abjuu ishee argiteetti. Baga gammaddee jechuun barbaada. Fedhii jalqaba murteessaan fedhiidha waan ta'eef biyya kana keessatti yeroo baay'ee kan baratamu waan hin barbaanne tokkotu fedhii kee malee yuunivarsiitii seentee baatee achi immoo waan si keessa jiru tokko barbaaduudhaaf yeroo sitti fudhatama garuu isheen dursitee keessa ishee kan jiru gara miidiyaa kana ogummaa gaazexeessummaa kanan barbaadde lafa fedhii isaatii gaafa namni dhufu baay'ee milkaataa kana duratti gara fuula duraatti akka isheen milkooftu asumarraan nan abdadha.
baga gara keenyaa dhufte gara addunyaa miidiyaa yookiin immoo ogummaa gaazexeessummaatti baga dabalamte siin jedha. Egaa hordoftaa fi daawwattoota GMN irraa qophiin addaa keenyaa har'aaf qabannee asumarratti goolabna. Qophii waliin kan isin faana ture ani Misraa Bayaanii qophiin afaan GMN irraa itti fufuu gammachuu nagaatti.